Namni tokko yoo baratee jedhe immoo yoo barachuudhaa baateedheetu milkaa'aa ta'uu danda'a yookaan immoo successfulii ta'uu danda'a. Yaa kana sanarratti kan isin hubachuu qabdan tokko yoo jiraatee namni tokko yoo barateedheef hin milkaa'u jechuu miti. Yoo barachuudhaa baateedheefis immoo hin milkaa'u jechuu miti. Kanarratti kan nuti walii galuu qabnudha. Yoo barateedhees milkaa'uu danda'a, yoo barateedhees milkaa'aa ta'uu dhiisuu danda'a. Yoo barachuudhaa baates milkaa'uu ta'uu danda'a, yoo barachuudhaa baates immoo milkaa'aa ta'uu dhiisuu danda'a. Lamman isaa 50% qaban dedication ati qabdu irratti murtaa'a malee barumsa dhiisuu kee irratti wanti murtaa'u kamillee tokko illee yoo taa'ee hin jiru. Kanaaf iyyuu yaada kana guutummaa isaa gaafa isin ibsu kana sammuutti naa qabachuu qabdu jechuudha. Jaalalli tan jalqaba irratti siibsee afran isaanii jechuudha. Kanaaf iyyuu kan isin hubachuu qabdan tokko yoo jiraatee namni tokko barumsa dhaabee fi milkaa'aa ta'uu danda'a jechuu miti. Yeroo ammaa kanatti dhaloonni nun amma yeroo ammaa kanatti keessa jiru kan inni yeroo baay'ee dogoggora hubachaa jiru tokko yoo jiraatee namni yoo barumsa dhaabee hin milkaa'u jedhamudha. Kun yaa perfectly barbatti dogoggora kan ta'edha. Namni tokko dedication inni qabu irratti hundaa'eetudha malee kan inni milkaa'uu danda'u ofii isaatii hard work sirreessee hojjeta isa jedhamu irratti murtaa'eetudha malee namni tokko hin milkaa'u jedhamu kan inni danda'u callisee barumsa dhaabee hin milkaa'u jechuu miti. Namoota tokko beektu naannoo keessan keessatti callisanii kan socho'aa oolan sa'aatii 24 firiidhaan iddoo barbaadanii ooluu danda'u. Callisanii qoosaa ooluu namoota barbaadanii wajjin haasaa ooluun garuu immoo jireenya isaanii keessatti milkaa'umti yookaan qarshii hojjechuu hin dandeenye. Kan akka isaan ta'an kan isaan godheelee dedikeeshinii yookaan irratti sirreessanii fayyadamanii hin hojjetan dedikeeshinii qabanii sirreessanii waan tokko milkeessuudhaaf hin yaalanii. Kuni akka isaan hin milkoofne isaan godhee jiran. Kanaafiyyuu yeroo kamittillee yoo ta'e barumsa dhaabuun akka jireenya keessatti yookaan qarshii argachuu keessattis akka inni si gargaaru gochuu hin danda'u. Yoo barateettis immoo akka qarshii qabdu gochuu hin danda'u. Kana sirreessanii hubachuu qabdu. Yeroo ammaa kanatti kan baay'ee dogoggoramaa jirus kanadha waan ta'eef jechuudha. Yoo namni baratee immoo milkaa'uu dhiisuu danda'a kan isiniin jedheefi akka fakkeenyaatti yoon isiniif kaasee namoota maatii keessan keessaa ta'uu danda'a, naannoo namoota hollaa keessan jiraatan ta'uu danda'a, nama tokko beektuun kan hojii mootummaa hojjetu jechuudha. Garuu immoo jireenya isaa keessatti hanga ammaattillee waatii tokko kan qaba jedhee tamanuu lafa kaa'achuu hin dandeenye. Akka fakkeenyaatti yoon isiniif kaasee qarshii 10,000 nyaatu ta'anii jedhanii qarshii 10,000 guutuun isaanii yoo harka isaanii ga'u naannoo 8,000 yookaan 7,000 harka isaan ga'an. Isuma keessaa yootuma 10,000 saayyuu harka isaan keenee nyaadhuu hin dhugu jedhanii kiisii kaatanii waggaatti 120 gaafa waggaa 10 immoo naannoo miiliyoona tokko tuqaalamaa jechuudha. Yeroo ammaa kanatti iyyuu immoo lafa biyyuu bituudhaaf miiliyoona tokko tuqaalamaan danda'amaa hin jiru. So kanaaf iyyuu namni tokko hin barate jechuunis hin milkaa'u jechuu miti. Akkamitti kallattii dandeettii atiitti yaaddeetti waatee tokko solvii gochuudhaaf jirtutu si murteessaan. Kallattii waatee tokko rakkinni tokko jira teennaani waan sana akkamittiin solvii godhee qarshii baay'ee argadhes jedhamudha malee yeroo ammaa kanatti kan barbaachisu barumsa dhaabdeetteef hin milkooftessa jedhamu miti. Yaa yeroo baay'ee namoonni kan barumsa dhaabanii milkaa'aniif tokko yoo jiraatee taa'imii guutummaan guutuutti qabu. Barumsi yeroo ammaa kanatti taa'imii keenya baay'ee fudhachaa jira jechuun ganama irratti isa booddee warri tokko jiru sa'aatii 9-10 keessa kan galanii tokko immoo jira 6 keessa kan galu taa'imii namaa kan namni barumsa isaa irratti investii godhu isa gochaa jiran. Garuu yeroo barumsa dhaabdeetti taa'imii kee maal gochuu dandeessa? Gara hojii keetii irratti investii gochuu dandeessa. Sababa kana hojii kee irratti profitability ta'uu dandeessa isa jedhamudha malee barumsa dhaabdeetti naani hin milkoofta wanti jedhamu hin jiru. Kanaafuu pilis amma dandeessaniitti kana hubadhaati waatee tokko murtoorra ga'anii. Amma fakkeenyaaf yoo isiniif kaasee pilaanii wayitee tokko qabda taatee jennaan. Jechuun kana hojjedheetu kallattii gara kana ga'uu danda'a. Kana hojjedhee jireenya koo milkeessuu danda'a jedhamu qabda of harkaa taatee jennaani dirqama hin qabdu barachuudhaaf. Garuu immoo wanta hojjettu hin qabdu taatee jennaani barachuun siif dirqamadha. Jechuun waan callisteetti barumsa dhiisteetti mana galteetti taanaan maatiin tiyyuu si fudhatuun yookaan hojii hojjechuu qabda yookaan barachuu qabda. Alii Birraayyuu gaafa dubbatu yookaan baradhu yookaan hojjedhu jedhamti. Akkuma kana yookaan hin barataa yookaan hin hojjettan. Kana lama keessaa tokko filachuu qabda. So kanaaf yeroo kamittillee yoo ta'e callistaniittanii utuu pilaanii kamillee hin qabaatiin barumsa dhaabaa isiniin jedhu irratti isiniin gorsu garuu pilaanii qabu taatanii jennaani wanta sana irratti hin amantu taatanii jennaani barumsa dhaabdanneettanii yoo itti galtaneetta rakkoo hin qabu. Kanaafiyyuu isti pilaanii keessan cheekii godhaatii isa booddee haala irra jirtan illee mataasaa cheekii godhaatii gara wanta murtoo sirrii ta'eeti murteessaanii kana murteessaa isiniin hin jedhu garuu immoo wantootaan amma isinitti himee pilaanii qabdumoo hin qabdanii dedikeeshinii qabdumoo hin qabdanii sirreessitaniittanii hard workerii taataniittanii hin hojjettumoo hin hojjettanii sadhamu irratti hunda'aatii konsiistensii qabaachuu keessan ilaalaatii gara hojiitti seenaanii yoo akkas ta'een irratti gara lamman saayyuu dhabuu deemtu jechuudha. Isa gubbaan qabadhaatti isa ukkubuusta jedhamti Oromoon gaafamummaa biyyu. Kanaafiyyuu callistaniittanii isa tokko qabadhaatti isa of harkaa qabdan immoo barumsa akka hin ganneettis tokko laallatanii sirreessanii cheekii godhatanii kan sin baasurra deemaan isa kamirratti dandeettii akka qabdanii sirreessaatii ilaalaati is tokko irratti murteessaa jechuudha. Kanaanifiyyuu yaada kanuma irraa isiniif goolaba viidiyoowwan itti aanu irratti immoo sirreessanii wantoota dhedheeraa ta'anidha. Isiniif hin fidaa yeroo ammaa kanatti kanarratti walii wajjin ilaallee irraa isinis yaada keessan koomentii irratti naaf qodaanii akkamitti akka yaadanii yookaan immoo maal akka murteessitanii jirtanii galatoomaa subscribe gochuun immoo hin dagatinaa.